Akka bultan dhaggeeffattootaaf Dootota TV mo'aa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kanan jiru ani Qandoo Galaanii jedhama. Waaqayyoo abbaan keenya dubbii isaa isa jiraataa, dubbii isaa isa qulqulluu, dubbii isaa isa haala hundumaa dabarsee jiraatu isa qabatee gara keenya dhufa. Meeqan keenyatu garaa qullaadhaaf sammuu qullaadhaan isa eeggata laata? Waaqayyo nu haa gargaaru. Seera boqonnaa 6 dubbisa lakkoofsa 1 kaasee hanga 9tti. Waaqayyo immoo Museedhaan, mootichi harka koo isa jabaadhaan qabamee waan isaan gadi dhiisuuf, inni biyya isaa keessaayyuu oofee akka isaan baasuuf, amma irree koo isa cimaadhaan waanan isaan irratti hojjedhu arguuf jirta jedhe. Yommus Waaqayyo Museedhaan, ani Waaqayyodha. Ani Waaqayyo inni hundumaa danda'u Abrahaamitti, Yisihaaqitti, Yaaqoobittis mul'adheera. Garuu maqaan koo Waaqayyo isa jiraataadha jedhee isaanitti of hin beeksifne. Biyya Kana'aan biyya takka galaa ta'anii keessa jiraatan isaanii kennuudhaaf immoo kakuu isaanii wajjin galeera. Kana malee immoo aadnaa Israa'el warra namoonni biyya Gibxii akka garbaatti hojjechiifachaa turan dhaga'ee kakuu koo yaadadheera. Egaa Israa'elootaan, ani Waaqayyodhaa, ba'aa warra Gibxii jalaa isin nan baasaa, garbummaa isaanii keessaas isin nan oolchaa. Ani irree koo ol fudhadhee firdii gurguddaadhaan isin nan furaa. Ani saba koo isin godhadhee isin nan simadhaa. Waaqayyo keessanis isiniif nan ta'a. Isin immoo ani Waaqayyo keessan goofticha isa ba'aa warra Gibxi jalaa isin baasu akka ta'e hin beektu. Ani biyya isan Abrahaam, Yisaaqi, Yaaqoobiif kennuudhaaf kakadhe sanatti isin nan galcha, dhuunfaa keessan nan godhasii, isiniifis nan kenna. Ani Waaqayyodha jedhe. Museenis Israa'elootatti kana hin hime. Isaan garuu yaadni isaanii waan cabeef, garbummaanis waan isaanitti jabaateef isan dhaggeeffanne jedha. Haa kadhannu. Gooftaa durii jalqabdee jiraattu, utuu lafti hin uumamiin, utuu samiin kun hin uumamiin, utuu aduuf jiin hin jiraatiin, urjoonni hin jiraatiin, utuu pilaanetoonni kun hin jiraatiin, qobaa kee jirta kan turte, kan jiraattus itti fuftee. Sagaleen sibiraa ba'u lafa onaa tochoosa. Sagaleen afaan keetii ba'u boollaa nama kaasa. Sagaleen afaan keetii ba'u naafa diriirsa, gophoo qajeelcha, duudaa agarsiisa, jaamaa agarsiisa, duudaa dhageessisa. Duwwaa guutuu godha muka gogaa lalisiisa, muka jiidhaas hin gogsa. Sagalee aboo qabu, sagalee humna qabu, sagalee jiraataa inni qabdu Waaqayyo Gooftaan maccaa. Mee nutti dubbadhu, si dhageenya. Nu eebbisime, nu wajjin ta'e maqaa Yesuus Kiristoos Gooftaan. Ameen. Kutaan kun hundumti keenya akka beeknu yeroo Waaqayyoo Israa'eliin mana garbummaatii baasuudhaaf ka'ee akkamitti baasuuf akka jiru Museetti yeroo himaa turedha. Maqaan Waaqayyoo keenya akka eebbifame haa ta'u. Mootichi harka koo isa jabaadhaan qabame waan isaan gadi dhiisuuf, inni biyya isaa keessaayyuu oofee akka isaan baasuuf, amma irree koo isa cimaadhaan waanan isa irratti hojjedhu arguuf jirta. Dubbii baay'ee nama dinqudha kun.
Museetti abjuu fakkaata dubbiin kun dhugaas hin fakkaatu. Waggaa 430 garbummaatti bitaa ture. Sabni immoo jireenyi sun jireenyumadha jedhee garbummaa sana fudhatee itti fufaa jira. Amman irree koosa cimaadhaan isa ulfaataa waggaa lakkaate, jaarraa lakkaate, bara dheeraa lakkaate qolee saba sanaa gatiittii saba sanaarraa nan buqqisaa jedhee Waaqayyo. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Waan baay'ee namatti ulfaatu, waan baay'ee humnaa ol ta'e, dhibee haa ta'u, iyyumaa ta'u, lola garaa garaa ta'u, ari'atamaa ta'u, maal ta'u maal irree Waaqayyoo isa jabaa buqqise nana namicha nana. Ati dadhabdee itti dhamaatee dabootti kadhattee dadhabdee dhiifte teessa. Irree Waaqayyoo isa jabaatu diriira. Inni immoo isa irratti hojjeta. Isuma sodaattu kana, isuma si yaaddessu kana, isuma waggaa dheeraa sirra ture kana akkanitti irree jabaadhaan isarratti waanan hojjedhu. Musee ati namantu miti isuma hojjedhu kana ija kee agartaa jedhe. Firoota koo አይሆንም አይመስለኝም ከአቅሜ በላይ ነው የምትሉት ነገር ካለ የእግዚአብሔር እጅ ሲነቀንቀውና ሲነቅለው በዓይናችሁ ታዩታላችሁ። ጌታ ለዘላለም ብሩክ ይሁን። ነገር ግን ልባችሁን፣ ውስጣችሁን፣ መንፈሳችሁን ከእግዚአብሔር ጋር አድርጉ። waaqayyo wajji walii godhadhaa. hin argitaa jedhe. Amma kadhattee utuu hin ta'in, sabni isa kadhatee hin ta'in, inni mataan isaa iyyuu narraa baa'uu jedhee oofee akka inni magaalaa isaati biyya isaati isin baasu nan godhaa. Anatu godhaa isin garuu na dhagaa jedhe. Maal itti hima Waaqayyo? Abrahaamiif Yisaaqitti Yaaqoobitti tokko mana garbummaa akka baatan itti himeera. Lama Kana'aan isa galaa taatanii galtuu taatanii keeyyateessan sana biyya ofii keessanii godhattanii an dhuunfaa keessanii ta'e eenyutu isin harkatti hin qabin akka irra jiraattan isiniin kenna jedhee itti himeera. Soo yeroon sun ga'eeraa, barri sun ga'eeraa, kakuu sana yaadadhee jedhe. Aadaa sabni Israa'el aadaa deemu, halkaniif guyyaa aadaa sanni oolu, aadaa sanni bulu, miixataa ciniinfachaa isanni oolee bulu dhagayeera jedhe. Mana sana abboo Waaqayyo si dhagayeera siin gallee dubartiin ana gola sana keessatti si dhagayeera siin jedha Waaqayyo gooftaan maccaa. Namicha nana waldaa sana keessatti, mandara sana keessatti, waajjira sana keessatti, safara sanatti si dhagayeera, biyya fagoo sana keessatti si dhagayeera jedha Waaqayyo gooftaan. Dhagayeera. Waan warri Gibxii irratti godhanis argeera. Garbummaa isaanii isin jalaa isinan baasa. Waanjoo isaanii isinirraa buqqisa. Kana'aaniin dhaala godhee isiniin kenna jedhi itti dubbadhu. Kakuu san Isaaq, Abrahaam, Isaaq, Yaaqoobiif gale sana yaadadhe. Rakkina keessan kana laalee na yaadadhe kakuu sana. Isa raawwadhaa jedhe. Wanti dhumarratti garaa namaa cabsu maal jedhaa dhumarratti Museenis Israa'eelotatti himee lakkoofsa galirraa Israa'eelotatti kana hin himee isaan garuu yaadni isaanii waan cabeef garbummaanis waan isaanitti jabaateef isan dhaggeeffanne jedha. Gurri fajajeera hadoodaniiru gameeraaf isa Waaqayyo dubbatu hin dhaga'ani gurra isaanii dhaga'an jiru. Dhaggeeffachaan jiru, fudhachaan jiru. Aboonatti ni yinifumaa cal jettee waan jedhan fakkaatu akka jecha waxxaati si'anaatti. Inni garuu kakuu koo yaadadhe jedha. Hin argita waanan godhu humna koosa humna qabu kanarratti waanan godhu hin argita jedhe. Waaqayyo inni humna qabutti dubbate
Waaqayyoon nan godha jedhu dubbate, Waaqayyoon kakate kakuusaa yaadate raawwachuudhaaf yeroo dhufu namoonni amanuu dadhabuun dhaga'uu dadhabuun nama dhibure. Firoota koo wanti biyya lafaa kanarraa asiifachi girrisu kun, asiifachi lafa namatti bulluqsu kun, tingirtiin taa'aa oolu kun, wanti nuyi dhageenyeen beenne dhaga'amu kun qophii cidha hoolichaa akka ta'e beektu? Qophii guyyaa hoolichaa akka ta'e beektu? Waraanni yommuu hammaatu, jaalalli yommuu qabbanaa'u, dhalli maatii irratti yommuu ka'u, maatiin dhala irratti yommuu ka'u, biyyi wal qabu yommuu dadhabu, hammeenyi safara malee hamma malee guddachaa yommuu adeemu, jaalalli nama keessaa badee gara jabinni hadhaan garaa namaatti nam'aa yommuu adeemu, akka Yesuus Kiristoos kakate kakuu yeroo dhufaatii isaa sun akka jala ga'e eenyutu qalbeeffata, eenyutu dhaggeeffata, eenyutu hubata? Yeroo isin dhaga'uu dadhabdanitti Waaqayyo kakuu isaa yaadatee dubbata. Gaafa ergamaan seera uumamaa boqonnaa 18 ta'ee dhufee Abrahaamitti tuunni gaaddisa jala taa'ee aara galfatuu dhufee itti mul'ate sana, Saaraatti muunni dubbate dhala godhatti waggaa har'aa muunnedhe. Abrahaamis hin qummaadde, Saaraanis hin qummaadde. Bara dhume jireenya dhume maaltu ta'a jedhanii Waaqayyo gooftaan maccaa nama abdatee dubbatee hin beeku. Humna nama abdatee, umurii nama abdatee, haala nama abdatee, kondishinii ilaallatee hin dubbatu. Waaqayyo elshaadaa'ummaa isaa, aboo isaa, dandeettii isaa ilaalee dubbata. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Baay'een keenya haala keessa jirruun kan ka'e, waan keessa dhaabachaa jirruun kan ka'e, jireenya nutti hammaatuuf nutti ulfaaturraan kan ka'e, sagalee Waaqaa dhaga'uu dadhabneerraa laata? Dubbii Waaqayyoo dhaggeeffachuu dadhabnee nuffineerraa laata? Qalbii keenya Waaqayyoo irraa deebifneerraa laata? Addeebiyaa jedha Waaqayyo gooftaan. Ammayyuu isinittan dubbadha jedha Waaqayyo gooftaan. Irree koo isa jabaa sana agartu jedha Waaqayyo gooftaan. Inni dubbadhe hin taaf hin ta'uusaa hin argitu jedha Waaqayyo gooftaan. Mee na amanaa jedha Waaqayyo gooftaan. Mee ergaa garboota koo amanaa jedha Waaqayyo gooftaan. Waaqayyo akkuma dubbatee boqonnaa 12 gubbaa yommuu geessani saba kana gadhiisisee haala dinqisiisaadhaan rukuttaa qomoo yookiis gosa 10 dha'ee hamma isaan boossisaa turan halkan tokkotti boossisee gamanaa du'a ga'u, gamanaa nagaa kolfaaf diggisii galata godhe gargar baasee fuudhee sokke Waaqayyo. Ililchaa ce'ani maqaa Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Waaqayyo bobaasa si sukkuumuu jalaa si baasa. Namicha nana maal taateti? Bobaasa si gamsiisuu jalaa si baasa. Mucaa nana dargaggeessa, nana dargaggeetti, nana dubartii, nana jaarsaa, waajjira kam keessa, iddoo kam keessa ta'e bobaasa si sukkuumuu kana jalaa dhukkuba haa ta'u, hiyyuma haa ta'u, aboonama haa ta'u, maalxirisoo haa ta'u, Waaqayyo bobaa sukkuummaa kana jalaa si baasa. Gara Waaqayyoo ilaaluu hin nuffiin, hin dadhabiin. Waaqayyoo an dhuunfaa keessanii godhee kan namni isin irraa hin hirmanne godheen Kana'aan sana biraaf Isaaq Yaaqoobitti hime sana isiniin kennaa. Irreen koo inni jabaan immoo isa isin mudde kana jalaa isin baasaa jedha. Maalitti muddamte boo? Irree Waaqayyoo inni jabaan ganama kana mana kee dhufeera. Akadhan. Yaa Waaqayyo abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos galaana gama kan jiran, gamana kan jiran, baadiyyaa kan jiran, magaalaa kan jiran, mana citaatti kan galani, mana qorqorrootti kan galani, yaa Waaqayyo mana mukaatti kan galani, mana dhagaatti kan galan, karaa garaa garaa, haala sadarkaa garaa garaa, jireenya garaa garaa keessa kan jiran, uumama harka kee kan ta'an dhiiraaf dubartii, ijoolleef jaarsa, nama guddaaf daa'imman, yaa Waaqayyo hundaa biyya kam keessallee ilmaan namaa jiran hundumaa akka ooshitu, akka itti mul'attu, akka nan muddame, nan gubadhe, nan dadhabe, dhaabachuun dadhabe, obsuun dadhabe, dubbachuun dadhabe, waan hin jedhu wallaal iddoo jedhan hunduma
Waaqayyo haala dinqisiisaan ajaa'ibsiisaan galata guddaadhaan hooqubaaf illee guddaadhaan ilshaadaa'ummaa kee agarsiiftee akkati baaftuuf sin kadhadha. Inni waggaa dheeraa namicha kana gadi cabse haa buqqa'u. Inni waggaa dheeraa waldaa kana gadi cabse maatii kana gadi cabse haa buqqa'u. Inni waggaa dheeraa biyya gadi cabsu maqaa Yesuusin hafuurri dhokataan mul'ataan kan buqqa'e haa ta'u. Biyya keenya keessatti nagaa dhangalaasi. Saba keenya gidduutti jaalalaaf nagaa dhangalaasi. Hoolota keef lafa baqaaf lafa dhaqaa iddoo dhokannaa ta'i. Da'oodhaaf gaachana hirkoo iddoo dhokatanii oolannuu ta'i. Waaqayyo warra imimmaan isaanii akka malee dhangala'ee utuun ilaalamin hafe ilaali. Isaan yaadadhu. Nu garboota kee biyya lafaa kana keessatti harka keenya nu qabii. Amma mana keenya iddoo aara galfii sana geenyutti nu jabeessi. Maqaa Yesus Kiristoos gooftaa keenya isa du'a mo'ee ka'e sanaan. Ameen. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhadhaa, eebba Waaqayyoo fudhadhaa. Waaqayyo isinaa eebbisuu, isinaa eeguu. Waaqayyo fuula isaa isiniif ibsuu, isinitti araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu, nagaa isaas guutummaatti isiniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko. As istuudiyoo kana keessa na waliin kan jiru ogeessa kaameeraa Duulaa Taayyee Waaqayyo isaa eebbisu jechaa yommuun xumuru. Sagalee Waaqayyoo dhaga'uun dadhabiin haala kee ilaaltee isa jedhe isa godhudha Waaqayyo. Guyyaa gaarii.